Hangafoota qabsaa'ota Oromoo kanneen akka Taaddasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maammoo Mazammir, Hayilamaariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi kanneen maqaa isaanii yaamee hin fixne hedduun seenaa yoomillee hin irraanfatamne galmeessuun olitti dhaloota wayiifuu hin jilbiiffanne, dhaloota onneen sibiilaa uumanii darbanii jiru. Gootonni Baddaa Baalee kanneen akka Haaji Adam Saaddoo, Huseen Bunee, Waaqoo Guutuu, Leenjisoo Diggaa, Aliyyii Cirrii fi kanneen birootis lammiif qabsaa'uun kabajaa akka ta'e, maalummaa fi faayidaa iccitii sabaa eeguu, tokko ta'anii akka kumaatti yaaduu, Kuma ta'anii kaayyoof galma tokkoof qabsaa'uu, ofii dafqanii orma gabbaruun salphina ta'uu, maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa, Oromummaan amantaa dabalatee waan kamiyyuu ol akka ta'e, diina yeroo eeganii dadhabina isaa hubatanii dalgaan itti seenuun akka barbaachisu nu barsiisaniiru, nu dhaalchisaniiru. Hangaftoonni artistootni Oromoo hundinuu Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gahee seenaan bara baraan isaan yaadatu qabu. Har'a simannaa gooticha kanaa yoo goonu, gootota artistoota Oromoo kanneen akka Wasanoo Diidoo, Laggasaa Abdii, wallistoota Afran Qalloo, Abdullaahii Jirmoo fi kanneen maqaa hin dhahin lubbuun dabranii fi lubbuunis jiran kallattii hundarraa kutaa fi amantaan osoo wal hin qoodin saba isaaniitiif hiyyoomanii aarsaa kaffalanii dhaloonni har'aas qabsoo isaanii akka dhaallu nu taasisan hunda yaadannee dhaloota har'aaf ergaa dabarsuu qabna. Sababiin isaatis Tokkummaan Oromoo, wal jaalalaa fi wal kabajni hundee duudhaa Oromoo ta'ee akka jiraatu, haqa, dimokiraasii fi olaantummaa seeraaf daandii sirrii irra dhaabbatanii obsaan qabsaa'uun hammam akka ulfaatuu fi firiin isaa immoo hammam akka mi'aawu sirboota seenaa artistoota keenyaa irraa waan baranneef isaantu warra har'aatiifis bu'uura waan ta'aniif. Gama biraatiin artistiin keenya kabajamaa fi jaallatamaan Umar Suleeman burqaa walaloo fi yaadalloo sirboota qabsoo Oromoo tokkichi abba karaa ogeessa aartii qofa osoo hin taane rasaasa Oromoo bara dukkanaati. Haqa saba isaatiif falmatee gootummaa fi xiiqii dhaloota har'aa barsiisee jira. Artistii sagaleen isaa lammiif dawaa, diinaaf immoo sodaa akka ta'e, diinni haa hafuutii gaarren, gammoojjii fi laggeen baddaa Baalee osoo ni dubbate ta'ee ragaa bahuuf. Kabajamtoota keessummoota sagantaa kanaa, guyyaan kun akka dhufuuf Wareegamni qaqqaaliin kaffalamee jira. Lammiiwan keenya bilisummaa saba isaaniitiif falman carraan isaanii kuun mana hidhaa, inni kaan ajjeechaa, qaamaan hir'achuu, bahanii gala hanqachuu, kuun ammoo godaansaaf saaxilamuun qe'een maatii ona ta'ee jira. Artist Umar Suleeymaanis doorsifni diinaa sitti hammaatee otoo hin jaalatin biyya abbaa keetiitii baatee har'a immoo yemmuu aduun bilisummaa Oromoo fi Oromiyaaf baatu dachiif sammiin Oromiyaa bilisoomtu rakkoof bal'oo hunda keessa dabartee lubbuun jiraattee Har'a biyya keetiif ga'uu keetiif irra deebi'ee maqaa kootii fi maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin baga of kalte, baga biyya abbaa keetiitti deebite anaa galu siin jedha. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi paartiin keenya ODP'n ilmaan Oromoo qabsoo Oromoo keessatti gahee gumaachan hundi gara biyyaatti akka galaniif waamicha yoo taasisuuf Lammiiwwan keenya akkaa fi bakka fedhii isaaniitti bilisaan akka jiraatan, bu'aa injifannoo argame irraa akka dhandhamanii fi hundaa ol jijjiirama amma argame kana akka utubaniif. Carraa kanaan lammiin keenya hundi maqaa qabsootiin hiraarfamaa ture biyya isaatti deebi'ee tokkummaan Oromoo kana caalaa akka jabaatuuf tumsa Oromummaa isaarraa eeggamu akka bahuuf jijjiirama amma argame waliin taanee akka ceesifnu fedhii qabnurraa kaaneeti. Kabajamtoota keessummootaa fi hirmaattota sagantaa guyyaa har'aa kana irratti argamtan hunda. Kana booda Oromiyaan lafa itti godaanan malee lafa irraa godaanan abadan hin taatu. Kana booda Oromiyaan lafa irratti hojjetanii qabeenya itti horatanii itti durooman malee lafa qabeenya ofii irratti hiyyooman hin taatu. Kanaan booda Oromiyaan akkuma kaleessaa lafa handhuura wal jaalalaa, wal kabajaa fi lammiin hundi mirga qixxee qabatanii gaaddisa sirna gadaa jalatti hegeree naannoo fi biyyaa itti sirreessanidha malee lafa qaxxaamuraan itti badhaadhan hin taatu. Kana booda harmeen Oromiyaan naannoo dhalataan Oromoo akka keessummaa yookaan lammii lammaffaatti itti ilaallamu osoo hin taane qabeenya uumaan nu badhaase irratti beekumsaa fi carraa qabnu fayyadamnee uummata keenya boqonnaa biraatti yeroo ceesifnu ta'a. Seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti madaalliin isaa olaa caaluu malee Oromoo ta'ee aarsaa kan hin kaffalle hin jiru. Kanaafuu yeroon kun saba keenyaaf yeroo murteessaa ta'uudhaa olitti yeroo tokkummaa keenyatti jabeeffannuudha malee yeroo walitti gaarrifannuu fi wal gufachiifnu ta'uu hin qabu. Sababni isaas tokko kophaatti gufataa kuun immoo gufachiisaa ta'uu hin danda'u. Wal qabannee kufna waan ta'eef. Injifannoon har'a gonfanne kun kan miidhaa kaleessaa itti dandamannu qofa osoo hin ta'in wal hubannee, wal dhageeffannee, wal bira dhaabbannee boru injifannoo dachaa kana caalu akka galmeessifnuuf furtuu milkaa'inaa harkaan itti gahanneedha malee kan gamanaa gamana dhaabbannee wadaroo walirratti harkisnuu miti. Kabajamtoota keessummootaa, amma yeroon yeroo itti boonyee wal boochifnu osoo hin taane yeroo aantummaa fi quuqamaan saba keenyaaf qabnu bakka jirru hundatti hojiidhaan yookaan qabatamaan itti agarsiifnuudha. Fuuldurri keenya ifa. Kana booda gaarreen keenya lafa du'a dheessuuf yookiin ajjeesuuf itti dhokannu osoo hin ta'in lafa qabbanaa coba sammuu itti barreessinee dhaloota itti barsiifannu ta'uu qaba. Kana booda qabeenya uumamaa uumaan nu dhaalchise irratti hojjennee uummata Oromoo diinagdeen mataa isaa ol qabachiisuu qabna. Kana booda naannoon Oromiyaa kaabaaf kibbaan, bahaaf dhihaan guutummaan madda hawwata turizimii fi investimentii babal'aadhaan carraa hojii dargaggoota keenyaa uumuu fi diinagdee keenya jijjiiruu itti hundeeffannu ta'a. Hawwiin keenya kun akka dhugoomuuf yeroo kamiyyuu caalaa mootummaan naannoo Oromiyaa uummata naannichaa hirmaachisuun hojjechuu irratti argamna. Artistoonni keenyas akkuma dirree qabsoo hadhaawaa kaleessaa keessatti walaloo walaleessitanii, muuziqaa qindeessitanii, fakkiif bobbocaan akkeessitanii fakkeessitanii, seenessuuf seenaan waraqaaf qalama wal qunnamsiiftanii, fiilmiif tiyaatiraan booharsaa barsiisaa, roorroo falmaa dhaloota onnachiisaa akka daandii injifannoo irra geenyu nu maddii hiriirtan, shira xaxxuu farra jaalalaaf tokkummaa saaxilaa xawalwaallee tokkummaa keenya diiguuf wixxifatu of keessaa ungulaalaa tokkummaa wal jaalalaa fi wal kabajaa ittiin beekamnu dagaagfachaa kan har'as waan gabrummaa keessa jirru itti fakkaatee burjaajee cinaa dhaabbatee nu ilaalu barsiisaa gorsaa wal bira haa dhaabbannuun jedha. Dhumarrattis irra deebi'ee artist Umar Suleymaan tokkichi abba maraa kormichi amba maraa anaa galu jechaa, ammas injifannoon kun duubatti akka hin deebine Tokkummaan keenya yoomuu caalaa akka jabaatuuf ogummaa keetiin akka nu deeggartu waamicha Oromummaa, waamicha kabajaaf dirqama sabummaa siif gochaa, jaallattoota, hiriyyootaa fi firoottan artistii kanaatiin akkasumas ummata Oromoo maraan baga gammanne, baga gammaddan, baga Oromoon injifate, ulfaadhaa, horaa bulaa isiniin jedha. Adeeraa lafaa dirbii dirbii keenya balleessin. Califoonee guddannaa yoo sudee gamoonnaa yoo sudee gamoonnaa yoo sudee gamoonnaa. Naadaraa sabaa nanaa yaa sabaa balaa nanaa. Seenaa keenya balleessin, seenaa keenya balleessin, booda walii mul'annaa, duuba walii dubbannaa, duuba walii dubbannaa. Yaa biyya caalii shoolee jirtu, yaa warraa iluu. Yaammuu seenaan koo badu, yoo sirbi durbaa badu, maal jaarsi biyyan jiru, maal jaarsi biyyan jiru, maal jaarsi biyyan jiru. Ajjechaa biyya kootii meegeraar yaa bure. Daarimuu biyya bunaa, gobbee biyya barbaree, turrumuu biyya seenaa, yaayyoo biyya bisoona. Iluu biyya badhaatu, maaliif rakkattuu seenaa, maaliif rakkattuu seenaa, maaliif rakkattuu seenaa. Sassaayi! Yaa shori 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 shoroko jedhii taphadhu kottu marooko. Yaa muka lagaa laga dhaabatu, fiira nu wayyaa, mormi nu naatu. Soonsi daggalaa laga naafatu, dhiirri wal waame waliin baqaatu. Addunyaa martuu biyya isaa faarsa, yaa warra iluu meeqaa faarsa. Onneen xinnaattuu sama baageessi, diddee utaaltuus boruu gatteessi. Yaa shori shori shoroko jedhi marooko, kaaleessa iyyee baroodee korma bokkise, iluudhaaf mattuu biyya kooteen turoorrise, kaaleessa iyyee baroodee korma bokkise, amboodhaaf arsii biyya kooteen turoorrise, eenyu roorrise, eenyu roorrise, eenyu roorrise kuri. Akkas. Goota babaasa addunyaa raasu, warri Wallagga abdiisaa faarsu. Shawwaadhaaf arsii wal jajjabeessa, Taaddasaa Birruu jira onneessa. Faatan saayiluu warra baaboora, beddelleef mattuu goreen na tola. Qilleensi alaa balbala raasa, yoo tole tole badu sabbaasa. Onneen xinnattuu sama baageessi, diddee utaaltuus boruu gatteessi. Yaa shori shori shoroko jedhi marooko, kaaleessa iyyee baroodee korma bokkise, shawwaadhaaf haalee biyya kooteen turoorrise, kaaleessa iyyee baroodee korma bokkise, amboodhaaf jimmaa biyya kooteen turoorrise, eenyu roorrise, eenyu roorrise, eenyu roorrise kuri. Akkas. Sanyiin aramaa lafa balleessa, alagaan sobee nama jabeessa. Maqaa jijjiiruun onneen hun taatu, nuta wal beeknaa mataa turaatu. Sanyiin Oromoo goota hundeessa, ilmaan Oromoo jajjabeessa. Qomoon Oromoo beekti lammii ishee, ilmaan Oromoo beeki lammii kee. Sanyiin Oromoo goota hundeessa, ilmaan Oromoo wal jajjabeessa. Yaa shoori shoori shorokoo jedhe marookoo, kaleessa iyyee baroodee korma bokkisee, Harargee Baalee biyya kooteen tururrisee, kaleessa iyyee baroodee korma bokkisee, Wallaggaa Amboo biyya kooteen tururrisee, eenyu roorrisee, eenyu roorrisee, eenyu roorrisee. Fuudhi!